Kiyya jechuudha. Ijoollummaa irraa kaanee waan dhagahaa waan kana guddanneef, dhaggeeffachaa waan guddanneef, munshidoota hundaa'uu gaafa maqaa keessan hin jijjiirree qabna, ustaaza kiyya. Raayyaa irra nu kaa jennaan keessa ofne jechuudha. Silaa gaafa ustaazota biraa maqaa dha'uu kaane jechuudha. Munshidoota biraa maqaa dha'uu kaane, raayyaa irra nu haadhaa gaafa jennu qabna akka naannoo keenyaa kanatti jechuudha. Maaliif jaalalli isin uummataaf qabdanii fi jaalalli uummanni isiniif qabu ol aanaa ta'uu irraa kan ka'e hangas illee geemee jira jechuuf fedheeti. Baay'ee isin jaalanna, ustaaza kiyya, lubburraayi rabbiin isin haa jaalatu. Umriin immoo dachee dachaan rabbiin isiniif haa dabalu. Nuuf jabaadhadhaa isiniin jenna. Umriin keessan umriin haaraa ammallee rabbiin umrii isin haa dheeressu. Itti nuu jabaadhaa isiniin jenna. Wajazaakumullahu khairan. Barakallahu fiikum. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Galatooma. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hin gala wanti hundi, qabeenyi rabbii hin gala, ergi isaa bareenni hin gala, umriin hin gala, dandeettiin hin gala, fuulli hin gala, rifeensi gurraachi hin gala, kunoo akkuma hin jijjiirre kanatti jechuudha. Hin gala bara. Ifii qofa nyaata. If jechuun Bara. Kanaaf hin gala, waan abbaa qabu baannee jirra. Waan abbaa qabu baatee boonabni. Uummata gurraachummaa wal arrabsu hin agarree, aan kee funyaan akka waan kan ofii tolfatee, funyaan kan kee gurdiidha. Dhaabni kan kee amma kana warra jiru akka waan ofii isaatii dhaaba muka of jala kaayee ofii isaatii olitti bahee dheeratee, yookaanis immoo bareeda akka waan ofii isaatii qeensa tokko keessaa qabu, waan abbaa qabu irratti warra wal dhaaddatuu fi kanaaf uumamni hin gala, abbaa qaba. Abbaa qaba. Gaafa arrabsitu abbaa faabirikaa arrabsite. Meeshaan kun Chaayinaadha gaafa jettu Chaayinaa arrabsite malee meeshichaa miti. Abbaa qaba. Yaa abbaa faabirikaa nama kana tuquun hedduu ulfaataadha, itti yaadamu. Huzeefi, maal jettame yaada nuti amma yawwanaa Rufaydaa sa'aatiin nutti tureera. Eshi. Hin galchu kana booda kun adhumu. Okay, eshi. Yalla. Maal jettame, Huzeefi? Min maal jettame, yaada maalii qabda? Huzeefi. Sheek, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa Warahmatullahi rahmatullahi wa wabarakatuh. Jabbiin haadha dura buutu qaamuriin dheeratu afootu naadhaa malee. Qaccee biddaa sila daaraa gubaadhaaf dhufne. Tole. Namni darasaanii sheekii jalatti qara'e akka sheekii sanaa ta'a jedhan sagaleen darasaa sana. Tole. Tole. Sheekiin isin qaraa isanii isiniin qofa qaraa isanii moo kan biraa jirudha? Kan yeroo sana wajjin qaraatan. Kan yeroo sana wajjin hidhamtan illee jara keenya wajjin hidhamtaniitu. Taajuddiin jedhama gommarraa yeroo sana. Isa reettiidhuma gaa, reettii didaadha, isa mana hidhaa dhiise. Namni wajjiniin hidhame xiqqoodha bar. Beekaa wajjiniin, hayyuu wajjiniin, gowwaa wajjiniin, maraatuu wajjiniin, fayyaa wajjiniin, dhukkubsataa wajjiniin. Hidhatti maa lalakkaanneere natti fakkaadha hoo. Yeroo sana jara ilfineeshinii wajjin waa wajjin hidhamtan natti fakkaata, isa kaa tureera irra dabarfannaa. Sandaafaa, jara sandaafaa jedhaa jirtaa? Ee. Siin gabaabduudha, siin maal lakkaa'amti garuu ammatti sanatti ijoollee nu jalaa miiteetti malee. Nama Wallaggaa tokkotu na hambifate, nama Piyaassaa kanarraa mana baaqlaabaa qabu ture, nama Wallaggaa wayituyyuu na hambifate, naa dhiisi jedhee poolisiidhaa waa kenne, isiidhuma kana qofittii illee naa dhiisi jedhee na hambifate, dhaqee illee galateeffachuudhaan manni isaa jalaa diigame naanani eddeen itti barbaadee argu dhabe, nama sana dura argadheen illee ture, poolisicha gaafas waa asiif achi jejjedhee na dhiise immoo argeera, waan si dhibu namni kun inuma jira garii. Almuhim, gaafa sana rabbiin sababa nama naa godheetiin akkanatti jara bira hafe, akkasuma hojiin immoo hafeen teenye dhaqeera sandaafaa sana, akaayii waan argee fa'ii, ijoolleen keenya gariin egaa ijoollee dubartii akka malleetti qabamte faadha, waa asiif achi goggodhee jara immoo dhaqee sandaafaatti immoo gaggaafadheera amma jarri baasutti. Almuhim, wanni akkasii akkasii kitaaba jireenya keenyaati, isiin homaan qabdu. Sheekiin si qaraasisanii maaliin qara'e, maa yoon qara'e sheekii qabaadha. Maal qara'e sheekii qabaadha, noo qodaa duwwaan baadhee deemaa bar, mataan koo qodaa duwwaadha jechuun maaf hin jedhu. Akkuma oolan sanaa fi bootuma itti amarataman sanatu sana fudhatamee manatti gala maka. Bakka oolan sanarra inni namni fudhatee galu kun. Kanaaf sheekii yeroo sana isin qaraa'isanii yookiin yaada kana isinii kennan. Sheekiin guddaan isaa kan koo jireenya. Jireenyuma sheekii natti ta'e bar. Insha Allah amrii waa hunda kan nuufis rabbi nuuf haa laaffisu. Jazaakallah, ulfaadhu. Ulfaadhu siifi. Gaafii na gaafatte yoo qabaatte, mee jecha dogoggortee waan akkanaa gufatte waan naan jettu yoo qabaatte. Lakkisaan isiniin an siluma isinitti meera majammara jabbiin haadhu dura buutu muriin dheerattu. Isinii galee an dhufee bokka akkana isin dogoggortanitti isiniin jechuu tan Yoo namni dandeettii kanaa yoo isin namni naan qabu. jedhe malee nama naan jedhu hin qabu fani. Ayyee, galatoomu, ulfaadhu. Mee maamme dubbadhu mee. Maamme jirta? Maamme. Nageenye. Aya 3M. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Gaafii ani qabullee sa'aatiin illee isin irra deemee ture, deemee jira. Kaaseta 15ffaa keessaa akkasuma 17ffaa keessaa waan na dhibe. Akka silaa isin itti yaaddan santu na dhibe. Ol qabee lallabus maal baasa, of keessa deeffadheen hafuura koo baasaadha moo hafuura gubaan baasaatu nu dhibe, namaanillee irratti wal gaafannee jechi kun. Ol qabee lallabee dubbadhus maal baasaa? Utuun iyyuu beekuun qaqqabee hasaasaa. Lallabee dubbadhus maal? Utuun of keessa deeffadhee hafuura gubaasaa. Hafuura gubaa. Isa yeroo bahe utuu silaa bahe nama gubu waxalu. Iyyanii isa of keessa deeffadheen isii qabbana ibsuu gakkennee jechuu kooti. Galatoomi, ulfaadhu. Kana nu dhibee ture. Ayyee. Ayyee, ka lammaffaa. Ayyee, tole. Ummu Ka lammaffaa Carraa. Kan lammaffaa 17ffaa. Ummu Carraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaza keenya qaalii, jirtu? Akkam, nagayaa, fayyaadha? Galata Rabbii, alhamdulillah. Mee yaada maal qabda waan amma wanaa nuti dubbanne gufuu bakka itti gufanne bakka kanaati jecha namaa galuu dide akka mucaa ammaatti. Wallaahi, jecha keessan jechi namaa galuu diduu hin jiru. Akkuma Mahammad mucaan jedhamu san reefu jalqaba irratti ibsee, nuti gara Harargee kanatti nashiidaa hunda, nashiidoota hunda maqaa keessanii yaamnaa. Maqaa keessantu daa'imummaa irraa nu keessatti galmaa'ee hanga ammaa nu wajjin jira. Umrii nuuf dheeradhaa, akkanumatti nuuf jabaadhaa, itti nuuf fufaa, addaan nuun dhaabinaa. Ramadaanni yeroo dhufu yeroo hunda nashiidaa teessan eeynaa. Nuuf jiraadhaa, umrii nuuf dheeradhaa. Wallaahi, har'aan tana carraa kana argadhee isin biratti argadhee argamee salaamata isinirra qaroo kiyyaaf alhamdulillahi. Rabbiin warra caffee jannataa keessa akkana waliin tattaa'u nu haa godhu. Abbaa keenya, hedduu si jaalannaa, umrii nuuf dheeradhu siin jaa, ustaaza keenya qaalii. Ayyee, ulfaadhu, galatoome. Eshi Halaal Home. Abeet. ወረሕመቱላህ። ሰላም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ። እንዴት ናችሁ ጀማዓው? አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። ማሻአላህ ኡስታዝ፣ ስላገኘሁ ደስ ብሎኛል። ሽኩራን ጀዛኩሙላህ መርሐባ። ኸይር። ሁሌም የምከታተል፣ ሁሌም ማከብርህ ኡስታዝ ነህ። ሽኩራን ጀዛኩሙላህ ኸይር። አላህ ይጠብቅህ። አላህ ረጅም እድሜና ረጅም አሚን ጤና ያ ረብ። አላህ ይስጥህ አሚን ያ ረብ። ከነ አሚን ያ ሙሉ ረብ። ቤተሰብህ። ጀዛኩሙላህ ኸይር። አሚን ያ ረብ። ከቻላችሁ ብዘይር ሽኩረን ሀቢቢ። ደስ ይለኛል። Contact ብታረጉኝ ምን አልከኝ? Contact ብታረጉኝ ብዘይራችሁ ደስ ይለኛል። ይቻላል፣ ችግር የለውም። ሩፈይዳ መርሃባ። ታገናኘናለች። መርሃባ። ለሩፈይዳ እሺ። ጻፍና ሽኩረን። ለሩፈይዳ ለእሷ ላክላትና ታገናኘናለች። መርሃባ፣ እዘይራችኋለሁ። ሁሌም እከታተላችኋለሁ። ጀዛኩሙላህ ኸይር። አላህ ረጅም አብሽር። እድሜና ጤና ጀዛከላህ ይስጣችሁ። ኸይር። ሽኩራን። አብሽር አብሽር ሀቢቢ። መርሃባ። ጀዛከላህ ኸይረን። አብሽር። አየ። ወይያ። መርሃባ። ሰላም አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። Hayyee, tolee, kan facaafanni hamargu, ijji nagaa wallu haa argu. Warra Rabbii jecha haasa'e Rabbi nu haa godhu. Wanni Rabbii jecha hin haasa'amne tokko, sa'aatiin kun yeroo nama namni kubbaadhaan ilaalu, kubbaan sa'aatii sana ma'abuuda taati bar. Wanni yeroo namarraa fudhattu tokko ma'abuuda taati. Hin gabbaramti ofiisiitiif iyyuu. Wanni yeroo fudhatte ሰዓት ተቀብሎ ሰዓት ካንተ ወስዶ ካንቺ ወስዶ ተሻምቶ ለዛ ነገር። ጊዜ ከሰጠ ማዕቡር ትሆንና ያችኛዋን ሰዓት ወደ ራሷ ነው የምትቆጥረው። በእኛ ላይ ደግሞ ይቆጥራል፣ ለእሷ ደግሞ ይቆጥራል። ስለዚህ wallahi yeroo keenya illee itti fayyadame rabbi nu haa godhu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Kan facaafanni hamar gujjina gaa walloo argu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ergama rabbi irratti rahmata buusaa. Nasisi bakka biraa. Akkamittiin hiriyaa dabbaaliyan. Ani miskina kana dhiisii naaf isin walii baamee 550,000 wallahi tokko hin qabu. Walla. Ani Awoo. ani doolaara Ani.